Anaa haadhu haadha. Anaa haadhu haadha. Koppiliin godhaa please. Koppiliin kargu እስኪ ዛሬ Koppiliin godhaa walaloo kana dhaggeeffata. Koppiliin godhaa namni Facebook irratti hin argine hin jiru haadha kana. Koppiliin godhaa please. Dhiisee wayyaa afaan koo cufadhe. Gaarummaa ati qabdu isa durii caalaa buleen si hubadhe. Ani dhiiga keeti dhiiga kee uumamaa. Si keessaa foxxoqeen nama ta'ee. Eessaa miciree jalqabdee. Eessarra dabdee. Gaara meeqa buutee kattaa meeqas lixxee humna kee ijoollummaa guddisa koof fixxee. Ofiyyeen na yaattu adeema. Ay haadha ofii. Warri hin argine isin agarsiisu dhiifamaa wajjin. Warri viidiyoo sana Facebook irratti hin argine isin agarsiisu. Warri copy link itti muddaa jalatti riippoortii godhaarti. Warri hin argin viidiyoo sana isin agarsiisu moo argitaniittu viidiyoo isaanii. Viidiyoo Facebook irra deddeemaa ture. Akkamitti nama 677 ta'e namni. Barbaadeettanii mulilee cinqamee barbaadee kaardiidhaan itti dawwalee argee isinii fideera. Kanaaf viidiyoo sana al tokko daqiiqaa tokko ilaaluun keessan dirqama maaliif namni hin argine garaa laafa. Kanaaf yoo dandeenye gara giiftiitiinis gara akkaawuntiitiinis gara feeneen gargaaruu mirga keessani garuu viidiyoo sana daqiiqaa tokko isin dhaggeeffachiisuun immoo dirqama narratti jechuudha. Kunooti. Imimmaan koo wallaahi wabillaahi garaa na nyaata. Galii kana hojjetattanii? Shoomaan jira fuuldura garaa kiyya bara. ምን ተቸግሮ ነው ማማ? ረሀብ ነው። እኔ ላግዘው ትንሽ በዚህ Ijoolleen dhabdanii kana hojjetattanii? Ishi isin maal gargaaru? Isin waan isin ta'e. Argitanitti yaada viidiyoo kana Feesbuukii irratti Tiiktookii irratti gadhiiseen jira. Egaa haadha kana gargaarra inni finne dhumne. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf haadha kana natu barbaade isinii fide. Dhiifama naa godhaa. Haadha kana natu kaardii kiyya baasee bilbilee mulunetti maaliif garaa na nyaatani? Yeroon argu garaa na nyaatani. Nama isaan hin geenye iyyuu yaani nama haga isaanii rakkanne iyyuu gargaaraa jirra hoo maal abbaasaa yoon sababa ta'ee fidee birruma xiqqoodhuma 500,000 argatanii sharaadhuma hidhatanii mana hin qabu jedhani. Isinii galee sharaadhuma hidhatanii yoo jiraatani sababii koo Rabbiin biraa argadha isinillee Rabbiin biraa argattu. Kanaaf xumura Raamadaana irra jirra. Nama gargaaruudhaaf nama ta'uu qofa gahaadha. Rabbiif jecha haa gargaarru. Warri giiftii qabdanu giiftiidhaan. Warri giiftii hin qabne kaashaappiif zeelii kanuma namaa kadhanneeti walitti qabanna. Mee Rabbii jedhaatii waan dandeessaniin Mister thank you thank you thank you waan dandeessaniin push godhaafi obboleessi keenya keessaa baasee waan ta'e haa taasisuufi yoo Rabbi jedhe akkaawuntii Itoophiyaa banamaafii jira. Akkaawuntii Itoophiyaa Muluneen akka baasuuf mobaayilii illee akka bituuf an maallaqa sittan erga jedheeraani. Ani maallaqa ittan erga 2,000 itti ergee bilbilee biteefi akkaawuntii baasaafi. Kanaaf meemee eebbisa yoo jiraattani haala kamiin ha gargaarru? Amma itti buufnu moo? Beellama itti qabannu moo? Akkaawuntii baafatanii jennaan. Eebbisaa yoo jiraatte kottaa ol galaa warri Feesbuukii irraa keessattuu dhaggeeffataa turtan gara Tiktookii deeminaan jettanii na fiddan mee naa himaa mee. Haadha qabdu miti ijoollee koo. Mee mee naa himaa. Akkamitti adeemnu gargaarsa isaanii. Dubbachiifnu. Ishi haadha keenya. Haadha keenya akkam jirtu? Naguma nagaa jirtanii? Nagaa jirtu? የተወደዳችሁና የተከበራችሁ አማርኛ ለምትሉት ደግሞ እኚህ እናታችን አሁን ቪዲዮቸውን እንዳሳየው በጣም የላቸውም፣ ልጆቻቸው ሞቱባቸው፣ ባላቸው ሞተ። በጣም ተቸግሮ የሰውን መሬት እየቆፈሩ ነው። አሁን ቪዲዮውን ያሳየኋችሁ የሰውን መሬት እየቆፈሩ ነው የሚተዳደሩት። ስለዛ ቤትም ስለሌላቸው አንድ ትንሽ ቤት በአንድ ገዛ ራሱ እንትን እንግዛላቸው፣ ሸራ ገዝተንላቸው ሸራ ወጥሮ የተኙ ብዬ ነው ፈልጌ አፈላልጌ ከፌስቡክ ላይ አይቼ ያመጣኋቸው ማለት ነው። ሰውን ለመርዳት ደግሞ ሰው መሆን ብቻ ነው ምክንያት የሚያስፈልገው። ገባችሁ? Gift ያላችሁም በ gift በኩል Cash App፣ Zelle ላይ እናግዛለን ያላችሁም በ Cash App እና በ Zelle በኩል መርዳት ትችላላችሁ። Haadha keenya akkam jirtani? Naguma nagaa jirtanii. Nagaa, alhamdulillah. Akkam jirtu isin? Alhamdulillah, rabbiin galataa fudhatu. Alhamdulillah, hin jira kunnooti amma. Qalbiin na cabe dhugaa, qalbiin na dhukkufate gaafa isinii nan beelee jettanii garaa keessan irraa uffata fuutanii agarsiiftanu dhugaa natti dhaga'ame. Baay'ee baay'ee natti dhaga'ame. Wallaahi nin boo'e. Baay'ee isinii wajjin hin boo'e akkanumaatti jechuudha. Rabbiin ammoo rabbiin waanni kaayee jennaan anummaan waanni naa gargaaree jennaan rabbii kana duwwaa bulellee rabbii kana naa bulchi, yoo an waan tokkollee yoo dhabellee naa cinaacha ta'i je'eet waaqa kadhadhee sooma keessatti uduma beelaa'ee buleeti uduma qotu mucaa kana lafaan ol kaase mo gubbaan gad buuse mo an hin beeku, rabbii adaa tokkochi adaa naa argeeraami jedheeti. Horoma yaa rabbii kiyya, horoma maal si gargaara jennaan, waan ati qabdu maalillee naa gargaare jennaan naa gargaareeti, horuma naa gargaaree waan inni kenne nyaadheeti. Amma kun qaraa irraa dhiiga deeffateen jiru, amma hafuura keessatti amma naa deebi'eera. Isinin rabbii naa kenne. Garuu ani wannan isin gaafadhu, sooma keessa guyyaan isin osoo hin faxariin argatanii bultan ni jira. Akkasuma buleeti. Ka rabbi beeku akkasuma afaan bisaan akkasuma lulluuqadhee akkasuma buleeti. Rabbi naa maal yaadaatta, ilma kiyyallee na jala ajjeefte, abbaa warraa kiyyallee na jala ajjeefte, anumma naa maal asabaatta? Hono yoo ati ajjeeftellee alhamdulillahi, alhamdulillahi, rabbiin tokkocha rasuulli ergamaa jedhee qottoo qabateeti biyya hambaa dhaqee uduma qotu, waanni gubbaan buuse moo lafaan buuse moo an hin beeku, waanni ka akkasumaan dhufee asham jedhe. Asham maazeer asham jennaan, asham jedhe, sii maal gargaara jennaan, horuma waan at qabde naa gargaari, horuma maalillee gargaarte naa gargaari jennaan, qotee ka'eetillee kotakkoteet gargaareeti. Amma kuno birriillee naa kenne, manallee kiyya mudhifadhee akkasitti. Ana ammoo manni kunuu sharaa, balbalti kiyya sharaa, ammoo kan rafu waan an rafu hin qabu, erbee gogaatti akkasuma cinaacha kana buusee, rabbii at amma naa maal qaaqaatta, guyyaa ganamaa at maal naa qaaqaatta jedhee, daa'ima tokkoof kiyyaafillee ka lolattu illee boo'aa, amma ijoollee ammoo beelaan hin du'a jedheet ijoollee biyya namaatti gurguretti illee ka gurguraanillee isaanillee yaadadha. Akkasuma ka jiru waaqni ammoo naa horuma kana laaltaniiree, waaqni ammoo qararraa amma dhiinni kiyyallee kunno bareedeemi, ani nyaadhee ka'eeti amma yaa rabbiin kiyya naa deeffachiisee jennaan deeffadheera. Galatooma. Assalaamu alaikum, Mube. Waalaikum salaam, eebbisa dubbadhu meeti. Dalagaa addaan kutte yeroon qabu waan gaariidha. Viidiyoo sana argeen ture beeta, mudannoo baatii Ramadaanaa kana keessa hedduu onnee keessatti naafe keessa osoon lulluqqee eegaa jirru viidiyoo sana arge maatii koo wajjini. Imimmaan qabachuu dadhabne. Lulluqqii sana akka itti lulluqqanne hin beeknu. Amma hatattama kana ana jalqaba $100 garuu gara fuula duraatti haala wantoota isaanii sirraa'uu qabu irratti inshallah haga qarshii guddoon illee bira jirra. Amma ka hatattamaa kana kaarraa kanaa fi $100 nin erga, dalagatti deebi'uu waan hedduu fi Zelle yeroo ijoolleen dhuftee abbaa ta'e haa ta'u, Saadiqees ta'u, Maariqoos ta'u. Zelle keessaan na ergita. Saadiqeetti share naa godhaati Zelle irra dhadhaafi Zelle irratti gargaarree obboleessi keenya akkaawuntii nan banaa. Itti dhufeef jettee ilmoo sii kennitee gaafa waan nyaattu dhabdee mana sii gurgurtee baadiyyaa keessaa gadi hin deemtu warra biyyaaf aarsaa ta'e haa ta'u iyyuu abbaa barbaade iyyuu aarsaa ta'anu. Maaliif haadholiin akkanaa kun hin laalamne? Maaliif haadholiin akkanaa kun hin laalamne? Erga akkas taatee tokkitti qabdu maaliif kenniti kaa kalaas? Kana booddee biyya isa kamii? Biyya isa kamiin eegamu? Wayine. Sooma soomeen faxara malee bulee oole jedhani. Dhiisettan malee viidiyoo sana guutuutu dhaggeeffattanii nama gaddisiisa.